قوت النجاج جت ويلكم اكثر رجل دبر بلوب وانا سيجي براني وان اتي انا لا نرف الناس راديس يعني دبر والله دبر دو ان دبر دو ديما ور اورمو قوقم ور اورمو دافي دنتا اورمو تيف كيس اورمو تيف ركت ور سن سبورت غدا انا كان متي هاتا ومي كدو خلال ام بري فول درا فكا اكون وجني هر ما تون بربادا بر سو اما قرات كوك دي امنو بربادا بر مال فيصل في ما ورسي سوي قول دراب اكولين هرما نمبر بعد بر كراخ ان في نمبر بعد مال مو انا صارت يا لالا دوبين كان كيت اسمها لي بيتا ما جت دغي فد دوبين كان كيت دغي كاكونا منيني مالك تا مني جت ورمو دغي فد يروبا يا يا تشو ماما كورمو في ست ورمو وامل ماما تو عمل دوبتو ستي مو فجو لو ستي ارو لا فسون ثاني ايه اني متي نما تعرفت متي تعرفت انا بلا جرتو متي تعرفتو فو ما لي فكر افت بيكو amma kan ko ditte yetto daru yetto da mal singede beta wonne singede fi ojirate wonnan jere to ko yojirate wonnan jere to ko wan kan already ana ka yadati kase dubbe male ani raka de lemiti itti de lemiti ginamo oromo ngafa bakka oromo takka bakka nam oromo takka midama oromo takka ti gafa na dabde ma fakka na dabde sammuke satti hafuda tanif dubbe male hammenya fi miti ka dubbe wonni kana wonni na betan hammenya fi dubbe nan ma de le tan e nutin aru wanti ani akasjef akumati gana bakata kan tabba du jetti namni sagale oromo ta usan yo akasiti yero basaniti hamilen capte abenama wanta na raif bode de biye ke saba ha kanaf na masan support godani yisinge opsidama wanni an sinje tubar badu atis nikabda haka oromo ralal nikabdu sinje tunde agefado adafate heti tubatu finge mama sila hangan jalkaba khase hadaduma hasauna ede dubbintu goluman demti jettu sannu kun saba sagale kana fudu sagale kana dabase nu fudamma tege fadu wanti an sinje chu barbade attu ku tatti ma koromo hinta fadu jettu hin kabdu wusi nya chu fudan tege fadu aveti farori kun kibasa de fi shantama tikari atu kabda koromo ke sama ke si wane wa fulu si wane ne kabdala tege fadu ati parti siyasa ke sanjut tege fadu waye to kuwaye oromo mafi oromo normala kata kata batte ko flu ko fatte gema kan ke tawan tumane sharri takkan kaddu ati sasitti wanda mu kabda rege fatu garasetin nake ummata tara e burra ta sadarka ko farre jarta sama sallam minano ku biye ne de se tradi sama nage ummata tara ko nin tara ku ifite ni bilisa ta ke ko fatte ste taban ste yau dan ke da wasu media ta arabu yaro namo ko supporti godan kono waraka da pade isniti are jira amuka garba sa ta bato namo ma ma tina dan are jira ngin ba ta garba sa na ko pe sa ta dan dan sinja on sa ta ko ma ta ma amuka na ba ta ro na sa ta bi ro ta bato na sa de la ro mo ni ta wa ta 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 ti ti la ro sen ana ka ku ke sa ni ka ta em ne because ki ba ko wa ka on ke ya ga do ti ba yo ka namo wa ni accountes yero tikar kasani mutiban wonne asa lawri tatto ni sabe sar da dunjo wonta saati achi taale mal te ara pate na saati achi taale wa sa me ya to sa te ta ji
galuun ta wani isaan keessa kan kootitti galchuutu osoo waan dantaa kan kootitti akka hin ta'e haa kanuma waan jettu wayii akka maqaa okay ani gaya adakija kan hin ta'e turu ati dubbannaan wani sirrii aaraan hin jedhinaan wani itti aaruu dandeenye wala jedhinaan wani itti aaruu dandeenye jiru wani itti qabadhu dandeenye haa gatti maakiroos gandiidhaan garuu hoo hadde haddaa miti kanneen haddaa miti hadde amma boruu miti guyyaa kun miti jedhamu argite. Gaafa akka namatti na lakkan wayinni jirti gatii kana ta'eeti haati faata bakka baala fuhemu maalif nama gargaarati faateemu kadati oinne barsiisa ko haati faata gargaarsefenu biraa sagaleema warra ifenu biraa maafte akka naan hin jenne kana boodaaf dubbadde malee kana boodaaf dubbadde malee wanni waan tattarrafaadde tokko hin taabatu annaun kolchee ati kaabnaan karaara si kaayuuf dubbadde ammoo ani muka isaa hinbatuuf hinqabduufi hingattuufi gaafa gargaarrote nu bira akka dhuftoos maasi dabarsa hordoftoota keetii wajjin nuukootu ati akka mana kan koobanee taa'ee yookaan hordoftoonni akkasin jala kisaa sona taabtaan koppiliin akkasin hin godhani mana kan kochifadde mi'a baateeba haadha faatee piliis haasti jeneraalizaashin jedhamu wanne tano okay san mirga ta kino bua wani be ko en jira is okay ya da khe fodo tudan de sa ni wana mina manju ka kasin je so okay bar si sa ka me namri wayi ba ko wayi ke wali ka ba me ummata gargara ummanni arti sila mana ke du fu si wajin du fa ba ku masan dai tamale wanni ati ka manan bananne uste ma ke ke su te su fin jurtu ne sa ko si gode ya ne si ya sadda bi kana ne sa fo lo si gode ya ne sa fo lo si gode ne titi ya ba ka mi fo lo si gode ya samira ororo ta yet nama raga qabde koomentii tokko barreessin koomentii tokko nama raga qabde mira keessaa ba'aati barsiisaa akkam dhagaa koomentii tokko nama raga waan jedhin eessatti akka fooloo si godhe garuu si'i nama akkanaa idoonnoo kanaan bar fooloo nama hundaaf hin deebisu ati faaxee fooloo maa nama deebisuu diddee namni naan jedha ammaa kanaan fooloo namaan deebisu amma fooloo si godhe jira si'i nama akkana haasoo kun soorii sirraa kaafadheera fooloo kun atis kan kanarraa kaafadhuutii baay'ina jedha. Wai wannan ta tunan ta kwarra jira bishan ran da man to asafi ne ne barsisa duwan jira e ga asta kana ta obi ara ba ta ki kamin da amma ka ta mu yi gali wai ba su ta kwarra gobe ne san da ne ma gare so akka si ara ba ta ko no buti an sin da da kana ma to garga ko ta ke satir mata turte harka si mata boro si mata atuufiiniin bultu nusi bulcha ennaa waan tokko tokko komii namni keessatti qabaachuu danda'a komii yoo keessatti qabaatellee yeroo kanatti ati ciniinnattuu jabduu dhabe siigalee nuti dhugaachuudhaaf oromoon gargaarsa gargaarsa maqaa eegale nuti maqaa jinniiti jechuu eegalanii qabe gaafa gargaarsa mucaa kalee dhukkubsatu gaafa gargaarsa uummata wallaggaa gaafa gargaarsa ummata walloo gaafa gargaarsa ummata harge gaafa gargaarsa uffanne argaafa ummata darge taa'eeroo nama gaafa gargaarsa ummata shirkaa argite shan jaha torba jechuudha obsee jechuudha obsee argite gatii kana ta'ee fi oobahee dhufe waan ta'eef guyyaa san mana hin banu argitanii mana hin banu. Ara faatee ma dhugaa qabda ara mobaayilee wee maatii namni beektami mammaayisitti tuma taa'aa beeka warri kenna. Waraabessa dhaltii nyaatallee dhugaa galchanii jedha waraabessa dhaltii nyaate wanni asiin kaleef ati batii qabda jechuu kiyyoo osoo hin taane sa'aatiin kun ammallee sa'aatii deeggarsa adda addaati irra jirru ati maqaa keetiin osuma namni si gartee osuma namni waa si gochuu baatellee osuma maqaa keetiin waa gochuu dadhabdellee fuula keetiin qaama keetiin garaa kee qulqulluun dhattee iddoo sanatti argamte lafa ati jirtutti hawaasni kee gargaaramu itis inaf no beeyte akkuma amma jette immoo ilaalchi namaa akki namni itti hubate sanii fi akka ati itti yaadde san garagara ta'uu danda'a wanni beekuu dan qabmaasiaaasigaafaddaan waan ati kuma hin qabne hin jedhamu ifa sii deebia garuu dubbii kana durallee dubbadheera fakkeenyaafi oromoon namni kuma kudhaan nama kan ammoo nama kuma saddeettu mana tokko gubbaa dhaabatee gargaarsisa kun taphtabidhaanii kun waan qabu. Yaa fakkeenya nama kuma kudha lama aga nama kudha lamaatiif kuma kudha lamaatiif wal geennee ture deengadhu. Nama kuma kudha lamaa kana irra gizee carraa haadha faa ta'e irra gahu akka waa miliilikii qarqee cabsee kastiisan keessa taa'ee maqaa haadha faa maqaa miliilikiitiin jedhaa naniititti oromoo hundi saxxaq akka waa
Korang itu boleh kanati sakit kan? Korang kawan orang itu boleh kanati. Dah macam apa? Eh, lo tinjiran. University TikTok leca jinni dah. Lepas mana tahu? Biko sakit sakit aku pakai cara sesat ini. Walau aku kau nolit tak. Ani baru wani rambut damar. Obolayan nama. Ami aku jual ini. Aku rasa tawa. Obol sendiri dah nanti. Kita akan kerja sama. Ana mo intala gandati miti. Ite intala gandati miti. Gandati mfigu. Gafka mwe kama gandati mfidi. Gandati kentu kumkame. Arfi wakate gandati miti. Loko darsi dubata. Gecho gandati miti. Intala gandati miti. Yatumfa kenya fi. Gafa kutana kutani. Gafa nani kutana wala arrabsu. Gabbahe kutana nama arrabsu. Nazra dia wa wala gina inshallah. Gabbahe kutana nama arrabsu. Toko sen, kau nak mana coda? Mereka gizel atilar tu, gizel makan atilar tu. Lainnya apa gizel hara? Faham tak? Dapat tak? Gizel kahana mo? Lainnya kau akan baca tak kata detail ni, baca kata detail. Lepas apa dah lagi? Lainnya kau akan detail sampai sampai di lainnya lepas mana dah? Noro mora. Akaun dia dapat apa yang berjanjian? Anak berjanjian, anak beli tanjil. Wanita anak beri bukti nafkah kita berkafati. Maka kian, maka nafkah orang bukan cuma itu ulfati. Ma itu ulfati. Eh, jadi betul fati. Yang mana mahu ilah kita sih disrespecti nak sih. Islam kaya sajirat. Baik sahaja zaman itu nak kamu. Abba berbadan agamani, abba berbadan muhadis ani. Abkamu video kita kerja fati. Namu ia karena mana berhenti tiga kasut tak kita orang orang nafkah. Video posting yang mana? Dua tim mana abang berbanding? Dua tim apa abang berbanding? Siapa baru? Kacir rasa apa? Baca orang orang jatuh tuh hinar kemuan, kan? Baca sahaja jangan itu yang hinar kem. Yo melihat anak anak muda sintau. TikTok itu fikir kau tiba ada muka kau berbanding. Abang berbanding tinggalan tu support yang aku udah dah gagah agam himanu. Angkara beliau tanya. Muka tu sahaja. Jual lenca gawat, war galak kisah suki sejauh jurat cuba dilegaru nan hubat. Jadi tuan al meja dema jukan ara. Sapa mati akalas karena seriti war itu bat dengan kawan. Lenca kuniro galak kifamu. For example, gergarso tatar pangkar lama anerati, thimi ture kerbau sahabati. Fakihna jin post tv gift orang narar gue agak tu mani. Euro sana. Yero tu kau tifakkan nak yero macam jalan. Yero tu kau tinggi lenca hidup adalah kisah ni. Anak Mary siapa pasi lagi? Makan tu jiran cundan deh ni. Makan apa? Makan apa? Kalau beli apa jalan tu? Pasi apa? Sekarang ini saat di kubah jalan kamu. Kalau pasi jalan betul mana lagi? Makan mana lagi? Mana sih? Makan mana lagi? Makan apa? Mana jalan ni? Makan apa? Makan sesuatu fakihan yang biokas teh. Bodoh aja deh mani, wan itu tu saya ni, wan jinni saya ni, wan kas saya ni, wan cara ni, wan kubeh wan tu yang mana, dan kata saya ni, wan orang wan orang yang kas makan, mana badi. Cari dengan tu wan kerisit tima, tipi kau wan itu, peak jadam, grafik apa, nampi kau kuda nama kat tu lekar kas, nampi kau umat yang nashirka, ugal tu bercuf, amal le nampi jalan agak jiritan, garam messenger itu le nampi le grup pi ke sejara, garam aranu wan nampi guna diftarif, orang mon galat buta kabdani. Luka mati je juga, wah ada macam tekan apa sebab guru guru dah titikkan lef titikkan guru guru dah tujuh. Sebab ni ada macam tu kun sebab titikkan tuun denda gift taruh tak kesan kau mungkin tu berani makan kia ni le, aral le, mata orang nak baca ni nampak kesan wah dua puluh hingga denda, ati tarik tu kesan san hingga ni ta, to kulama farati, yero nampak kuma kudala maju, oh agak kala nampak ufusanin, wah ni jaga makan kia jauh fi, wah ni gara barisa. Gara-gara rumah kamu. Ragaan kan, ha? Lepas sih, saya ewa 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 kan, ha? Lepas sih
dafate di sa dafate di sa ibel ye ani maka nama koran tiya ka futuan gide dafate maka nama koran tiya ti yero thara ki ya sama maka nama ka futu tura ma ra wa ko pae re hatu chira me ta maka nama ka futu tura ko han tiya lati ara mona ya det mona ga ya sabura de ka ma ne ko aga ke sabura de ka sa di se fi bayan ma yenna wa ko pae la jo sa ni na ke sona ma ya cha da wallahi ko wa ko pae la jo sa wa la ba ga da fani wal bayya arga da bayrun ko gasti ma fiya sa da bayan nar gita ni war gu ya sa na ci yirtan gasti ma fiya sa da bayan di se jol na ko ku da san gasti ke sa di se da bayan tara kan ko to ne tara fi ara wallahi da di sa tan ke sa bayan ko sa da ga na kana a kan da kana wala tan barba do ro mon da to da ana fit da ba wa ya da ko ko ba ji su ولا بقى سنجد عمر بعزيزة وقت مدرع مجالة تاني فوق فيكو تاني نعفين ناني إذا أتقلت بريدي يجو رسوليتك أتقلت بريدي ما نفيه كان بريدي فتفوه فيه كان بريدي وفتح الجيرة تاسمة تاونا قداني إلا يوم يحونا والإنجران إلا يوم يو يجو إلا يوم يو يجو بقى بدانا قبالينا والإنجران يجو جيرين يحقوه تسابورت أقول أمي يجو إلا يمي فاروا حتى تأتوا ما فاتك جبنا هذا فاتك تتكلم تجيب بقى بنا ماكو ما تجيب بقى بنا تتعاني فناس إيه فما نعود آه شو مرباداني بقى شفات ما يجيني هو جد بقى نعم سجى بعدين جات جدا كسجالة موسى نقول ورا سجالة تفديت ورا سجيب بوليس ورا كمان تنا كتير لو برا صدون تانة ورا وقت منا كبرنا تيت تطلع في سبورت سكون سيقالي كفولة كتانة هذا فاتي أرنا مالتاتي tabaki maalif qabna sen jedhe agarte si gaafatu sana noo kan shaabitiif zeeniti wagargaar mane gifti lefenuun jaalatanii maalif gatee tiktokii walakka maatee walakka gumaachuuf tiktokii gifti tiktokii agatti kennuun jaalatanii gatii kana ta'eefi rakkoon qabu ما دقيقة يا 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 يا
biyya kennan beektani mana biroo waan ana gaarii kana maqaan nake namni dhuunfaa wal bolchee giiftarra arrabsamee giiftar maal wal galamee kun kaan arrabsee kun kaan koree kun kaan arrabsee takkaan aanaa olbeeta osoo argitanii maal tokko faawu faamilii wal lolee lammaffaa ammoo olbahee yoo dubbadhe kunis nama uffata kunis nama uffata nama uffachiisuun barbaachisu ka dibbee nakkanaatuma osoo fedhu argitanii oromoo maali nama waan haati faadhee dubbattee irratti roongii haati faadhee dubbattee waan sirrii haati faadhee dubbattee irratti gootitti kenna dhugaa keeti yes dhugaa keeti asii deemanii qaba barsiisan magaala dalagachee kan eessa akkana jettee dheena arrabsu barsiisan galee dhagani dhugaa keetitti muddi dulletti tarshaamuutti kanatti muddi maafi dhayi dabarsi jedha kanaaf koomandi kasan natis naa unattis hin qorru arbaasa waan gaafa nafarsan ka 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 gaafa goyi gaafa afaan riban qabu biikoof akka boonqoo shashoo waan beekuuf gaafa caqee gurraacha na ufiif sana ammoo hin danda'ata jabaataa deemaanis gaafa san caqee gurraacha na ufiif sanatti tolaa yoo gaafa caqee adii na ufiif sanirra jechuudha akkas ishii raasiniin jechuu barbaada. Abbaan saaftu maal qabda bara ammaa odoo funyaan keessitaa ta'e odoo dhaabataan gabaabduma wallee taate wooma siin jedhanii si arrabsan hin qabdu alhamdulillah jedhu qabda. Waan hongii hojjate hunda akka asneef jedhe takka arraba nama arrabsatti seenaa hin beeku takka waan godhe irratti itti seenaa hin beeku gina immoo itti baradhee waan sirreessuu qabu. Baramsarraanaa ta'ee waan irraa sirreessu qaburraan sirreessa haa ta'u garuu itti isheena waan dura ta'e itti isheena waan miliyoona dura taratti isheena waan dhibba harkaa qaramaa harka garuu kan akkanatti miliyoona godhan nama yaadu malee jechuudha. Atammoo bareeddu sanyii jawwee jatta dhas akkoon tanti sadaqatti haa aantu bushti. Waanti sanyii jawaartuun maal kiyyatti garuu takkaa nama narrabsine bara ijoollee sanyii jawaartuun nama narrabsine. Jawaar sanyii jinnii sanyii maalii maalii bareeddu akka fayyaa bareeddu jinnii bareeddu shaangilee bareeddu arsii bareeddu maalii bareeddu barri labaase haa dabarsu xinnee jaamu. Daabboon gisee hoo'ite mana haadhafaa ta'ee dhufee mukaa'ee hoofu bantee koomatti barreessiti. Qilleensa hoofu bantee qilleensitti haa gurguufaafi hin jirre mana haadhafaa ta'ee dhufee koomatti barreessiti. Wallaa haadhafaa ta'ee aartee jirta takka agar aartee si nagarreen. Hin kuufte beerritti mammaale fayyaa qabdaan. Abshir. Innaa baasawee yeroo baay'ee gatii ofii yoo kennite fuulli keessee kun guutama tokkoffaarratti ati. Rabbiin waan sirraa hin dhufne dhaabaa dhaabbata illee maatii gaarii keessaa dhalattee qe'ee gaarii dhalattee naamusa gaariin guddattee siigalee nyaatiin gisaan guuziyu waan dandeettuun akka dandeettuun qulqullummaan saba keetiif uummata keetiif ammas sagalee ta'uu akkuma ta'a sababa viidiyooti hojjattuutiin namni viidiyoo keessan irraa argee yoo dhaqee. Doolaara dhibba tokko uummata sana gargaarillee jazaa keessaa qabda. Siigalee. Yoo laayivii sanarra teettee sababa achi ta'uutiin haati faaxee laayivii jirtii keetirraa namni qabatee laayivii sana seenee abaaboo.